haala gabaabadhaan seera magarsaa barii fi dhaabamuu dhaabbata guddaa adda bilisummaa Oromoos dhiyeessina. Magarsaa barii bada kudha sagal Arsii Cilaaloo Aanaa Leemmuu fi Bilbiloo Ganda Leemmuu jedhamutti dhalate. bada kudha sagal shantamii isaa wajjina haacuuccaa baqatanii godina Baalee Aanaa gululchaa Iddoo Yaakumaa Dinqiti jedhamtuutti baqatan Magarsaa Barii Dhalatee waggaa kudha afuriin booda bada kudha keessaa mana barnootaa galee barumsa jalqabe. Barnoota kutaa tokko hanga afurii mana barnoota warra Miision Intera School magaalaa Adaabbaatti argamutti barate. Kutaa shanii hanga kutaa saddeetii mana barnoota mootummaa gadi barate. bara kudha sagal jaatamii sadii qormaata kutaa saddeettaffaa fudhatee qabxii olaanaa fiduun Finfinnee mana barnoota sadarkaa lammaffaa Koomersitti ramadam Yeroo mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Koomersitti Finfinnee fin seene irraa eegalee barattoota Oromoo yoro, yeroo Yuunivarsiitii Finfinnee keessa baratan wajjin quunnamtii qaba ture jedhama. Bara kudha sagal jaatamii torba qormaata kutaa fudhatee qabxii olaanaa fiduudhaan. magarsaa Barii bara hanga 1998-1971 uummatni Finfinnee muummee saayinsii hawaasummaa bulchiisa daldalaa barati. Qabxii guddaa fiduudhaan eebbifame. Magarsaan erga eebbifame booda waajjira abbaa taayitaa humna ibsaa Itiyoophiyaatti ramadame. Achirraa gara waajjira olaanaa telekominikeeshinii Itiyoophiyaatti jijjiramee hanga bara 1974-tti. Bakka itti gaafatamaa irra hojjete.Jalqaa bara 1975 irraa hanga walakkeessa 1976 tti itti aanaa bulchisaa kutaa Baalee ta'e hojjete.Yuunivarsiitii Finfinneeraan eebbifame hojii mootummaatti haaramadamu malee irra guddaa qabsoo Oromoo irraa qooda fudhachuu fi dalagaa dhaaba qabsoo bilisummaa Oromoo hoogganuu tokko hundeessuu irratti bobba'ee hojjechaa ture ilmaan Oromoo Hubatuu qaroo fi murtoo ta'an dhaaba bilisummaa fi hoogganuu danda'an adoolessa tokko 1.1973 walitti dhufanii Biirkii qindeestuu wal ta'a 'Central Co-ordinating Board' jedhu uuman. birkiin kun janaa Taddasaa Birruun hoogganamuu yoo ta'u miseensonni Magarsaa Barii baaroo fi namoota biroo turan. Akka kanaan dhaaba bilisummaa kan hundumaa hammatee tokko dhaabuuf sochii bal'aa itti fufa sochii biyya keessaafi alaa walitti fiduun barbaachisaa ta'u waan itti amaneef badda 1973 kan keessatti jila qabsaa qabsaa'utu Oromoo biyya keessaafi alaa turan walitti dhufu marii bal'aa adeemsanii turan hogganaan Biriqii qindeessitu Janaal Taaddasaa Birruu. Mana hidhaa galamsoo bahee baadiyyaa Harargee Wayita Seenuu qabsa'utu Oromoo biyya alaatti leenjifamanii deebi'anii Oromoota akka Haasan ibraahim yookaan Ileemoo Qilxuu akka dhaqqabaniif miseensootatti bakka birkii qindeestuu waaltaa Hafan Magarsaa baree fi haala mijeessaa ture. ilmoo Qilxuu fi Jiraannis Taaddasaa wajjin wal qunnamsiisuu haa hanqatan malee, haala yeroo sanaa ture qabsoo hidhannoo eegaluuf kennataa waan tureef, achuma qabsoo hidhannoo akka jalqaban taasise. Gama biraanis Magarsaan Oromoota fincira Diddaa Gabrummaa Kibba Oromiyaa keessatti qooda qabaachaa turan hanga baadiyaa Abaaleetti itti dhaqee qonnamuun dammaqsuu fi ijaaruu tattaa fi godhee ture. keessayyuu bara 1975. hanga kudha sagal torbaatamii jahaatti Waaqayyoon itti gaafatamummaa itti gaafatamaa bulchaa kutaa Baalee ture. Namoota sochii kibba Oromiyaa keessatti qooda qabaachaa turanii fi Oromoo Sumaalee irraa meeshaa waraanaa hidhatanii maqaa Somaalee Abaaw jedhuun waabee kurkurree jedhuun Sawaana. daldaloo mannaa fi raayituu keessa sochaan turan dhoksaatti dhaqee haasofsiisuun sosochii qaama sochii bilisummaa oromoo taasisuuf tattaafataa ture. Walkeessa bara 1976 yeroo Magarsaa barii Finfinnee dhaqee birkii Qindistuu Waltaa Wixinee Sagantaa Siyaasaa bara 1974 keessa qopheesse irratti mari'atee akka raggaasuuf sirna ijaaramee dirisuuf karaa Koraa bu'uuraas ababoo qopheessaa ture. Waltajjii Waxabajjii 11 bara 1976 magaalaa Finfinnee keessatti dhoksaan koraa bu'uureessuu ababoo adeemsisan. Koraa bu'uureessuu ababoo kana irratti kan argaman akka bu'oota madhaalee sabboontota Oromoo Finfinnee fi godinoota Oromiyaa adda addaa. Bakka bu'oota jaarmaa dargaggoota Oromoo waraqaa jedhamu.Bakka bu'oota sagli gaafas dirree qabsoo hidhannoo turan yeroo ta'an hojjettoota Oromoo irraas namoonni yeroo sana magarsaa barii dura taa'aa jechuun haayi duree aba'oo ta'ee gama biraan immoo haalli yeroo dirree bahaa keessatti mul'atti ture qabsoo hidhannoo gochuuf kennataa yookaan mijataa ture? Elamoo qilxuu jaallan biroo wajjiniin bara 1945 falmii diina wajjin adeemsifame keessatti wareegame iyyuu jaallan dirree keessatti hafanii fi kanneen yeroo sana sumaaliyaa irraa biyya seenan turan namoonni akka abdul kariim ibraahim jaarraa abbaa gadaa aba'oo wajjin quba walqabaachuun qabsoo dhannuu fiinsuuf sulula guballee seenee turan mootummaa sumaaliyaa fi dargii gidduuttis lolli jalqaban Haala kanaan bara 1977 walgahii gidduu ABO lammaffaa dhoksan Finfinnee keessatti gaggeeffamee caasaa jaarmiyaa haala yeroo waliin tarkaanfachuu danda'u tolchuu dabalatee murtiilee adda addaa dabarse. Akka kanaan qaamni hojii raawwachiiftu ajajaa siyaasaa fi waraanaa olaanaa jedhu miseensota shan of keessaa Qabu kan hundeeffamee murteesse. Miseensota shanan keessaa Magarsaa Barii dura taa'aa. Gadaa gammadaa itti aanaa dura ta'aa Leencoo Lataa Barreessaa moo'ee abdoo itti gaafatamaa siyaasaa fi hawaasummaa baarootumsaa itti gaafatamaa hariiroo alaa godhee filate. Kana malees, gara tooftaa qabsoo hidhannootti akka fuulleeffatamuu fi miseensonni irraa jalaa gara dirree qabsoo hidhannootti akka socho'an ta'aa. murteesse haaluma kanaan fulbaana bara 1977 magarsaa barii gara dirree qabsootti deemanii hoggansa laachuu fi imalan qonyaa arba guuguu bakka marti jedhamutti qubatan achumarra gara harargee caanii saglii badhoo dachaasaa raggaasaa fi raggaasaan durfamu simatamanii naannoo bookee guddaa jedhamu qarreessa gantaa. Saaqassa ganda Alii gulubee fi Sheek muhammad Dooyyee jedhamutti waawwatti makaman Adeemsa hoggansa qabsoo dhannoo gara naannoo kanatti godhan turan milkii hedduu argamsiisuu sirna jarmiyaa fi heera bulmaata waraanaa tolfame sadarkaa qundaalota waraanaatti iyyuuwwan hin hubatamneef magarsaa bariif bakka garaa kora gaggeessuun hubannoo guddaalaatan laatan. Ergasii kutaalee Oromiyaa bal'aatti socho'uu eegalan. Haa ta'u malee baroo tumsaa fi baroo dachaa wareegamuu isaanii waraanni abdii kutatee ture irraa deebi'anii ijaaranii dhaaban. Hay'a dureen ABO Magarsaa barii itti aanaa hay'a duree Gadaa Gammadaa miseensa koree gidduu Obbo Maammo Tukkuu Yiggasuu bantii hayyoota waraana torban dabalatanii qaama jaarmiyaa ABO Sumaalee jiru sirna qabsiisuu fi murteessuun garas imalan. Osoo jiran hidhattoonni marfamanii haala kana keessatti eebbila 15 bara 18 tama gammoojjii ogaadee bakka shinnigaa jedhamutti magariisaa bariifi namoonni isa wajjiniin jiran hundinuu wal wajjiniin ajjeefaman.